Haaluma jireenya isa xiqqoo isinirraa na balleesse. Egaa har'a viidiyoo ajaa'ibaa takka tanaa ajaa'ibsiistan. Viidiyoo tana dhaggeeffadhee naannoon an jiru guutuu fincaan fincaan natti dhahee jechuudha. Viidiyoo kana wanti isinii fidee akka irraa barattaniif, ijoolleen namni kamuyyuu maxbaxa keessa akka kaameraa hin dhabne jechuu, akka mul'annetti faa kaameraa kaayan. Daa'imman fayyaa hin qabne warri guddiftanillee asumaanuyyuu jechuu barumsa irraa argattan. Daa'ima fayyaa hin qabne ma'awuga jechuudha. Dhahaa turte jechuun mucattiin tun akkasuma nyaata hojjatte, nyaata hojjettu kana guutuu yeroo 4 olitti fincaan isiitiin hojjatte akka jaratti fidde afaan ofiitiin dubbatti jechuudha. Auzubillahi mina shaytaan rajim. Wallaahi an jara arabaa fincaan isii nyaattee miti, an ka gurraan dhagahee manni naan bakkee an taa'u kun يعني fincaan natti jechuutti انت شنو jira jechuudha. سويتي؟ سويتي غلط ولا ما سويتي غلط؟ غلط ماما. سويتي غلط. ماما، بابا، بيبي كله زين، صح؟ زين. ايه. ماما. انت طقيتي بيبي في مخ ما في طقي، صح ولا ماكو صح؟ صح ماما. طقيتي، ليش طقينا؟ ماكو حرام؟ حرام. حرام ماما. انت غلطان ولا ماكو غلطان؟ غلطان ماما. غلطان. انت سويتي بوله وين؟ طست ماما. بوله مال طشت، صح؟ سويتي بوله مال طشت، هذا غلط ولا ماكو غلط؟ غلط ماما. غلط ماما. حطيتي اكل مال بيبي، مال بيبي، اكل مال بيبي، اكل family، اكل كله مع اكل، صح ولا ماكو صح؟ صح. صح ماما. هذا غلط ولا ماكو غلط؟ غلط ماما. غلط ماما. ما انت ماكو خوف من الله؟ يعرف الله؟ يعرف الله، صح؟ انت ماكو خوف؟ غلط. انت خوف. خذيتي ملابس حطيتي مع شنو؟ ملابس مال الارض مع ملابس مال المدرسه، فوطه مال الارض مال مسحيها مع فوطه مال المدرسه، صح؟ حطيتي داخل الغساله سوا سوا مع بعض، غلط ولا ماكو غلط؟ غلط ماما. اي شنو سويتي؟ حطيتي شنو؟ ملابس شنو؟ مريول. مريول مال مدرسه، مريول مال مدرسه مال منو؟ بيبي ملابس. بيبي ملابس منو؟ شنو اسمه؟ بوتا. حمني. اي مع شنو حطيتي ملابس؟ مع فوطه، صح؟ فوطه مال شنو؟ بوتا. مال شنو؟ أنا أسوي. مال الارض. وين حطيتيهم؟ غسالة. غساله. هذا غلط ولا ماكو غلط؟ غلط ماما. غلط. انت غلطان ولا ماكو غلطان؟ غلطان ماما. شوفي ماما، ملابس، فوطه، طقيتي بيبي، هذا كله ماكو مشكله، زين؟ انت غلطان، بس حرام حرام انت تبولين في حمام، انت بلتي داخل ارض، بلتي داخل طشت وحطيتيه اكل، اكل نفر كله اكل، مره مرتين ثلاثه، هذا غلط ولا ماكو غلط؟ غلط ماما. غلط ماما. انت الحين لما بيروح انت بيت ثاني، انت سوي غلط ثاني مره كذي؟ لا ماما. انت ثاني مره لما يروح الحين مكتب ما يعرف، صح؟ لما مكتب يعرف يقول انت غلطانه، انت سويتي بوله، انت يروح يقول لا انا ما يسوي. طلياني. ماما. انت شنو سويتي؟ سويتي غلط ولا ما سويتي غلط؟ غلط ماما. سويتي غلط. ماما، بابا، بيبي كله زين، صح؟ زين. ايه. ماما. انت طقيتي بيبي في مخ ما في طقي، صح ولا ماكو صح؟ صح ماما. طقيتي، ليش طقينا؟ ماكو حرام؟ حرام. حرام ماما. انت غلطان ولا ماكو غلطان؟ غلطان ماما. غلطان. انت سويتي بوله وين؟ طست ماما. بوله مال طشت، صح؟ سويتي بوله مال طشت، هذا غلط ولا ماكو غلط؟ غلط ماما. غلط ماما. حطيتي اكل مال بيبي، مال بيبي، اكل مال بيبي، اكل family، اكل كله مع اكل، صح ولا ماكو صح؟ صح. صح ماما. هذا غلط ولا ماكو غلط؟ غلط ماما. غلط ماما. ما انت ماكو خوف من الله؟ يعرف الله؟ يعرف الله، صح؟ انت ماكو خوف؟ غلط. انت خوف. خذيتي ملابس حطيتي مع شنو؟ ملابس مال الارض مع ملابس مال المدرسه، فوطه مال الارض مال مسحيها مع فوطه مال المدرسه، صح؟ حطيتي داخل الغساله سوا سوا مع بعض، غلط ولا ماكو غلط؟ غلط ماما. اي شنو سويتي؟ حطيتي شنو؟ ملابس شنو؟ مريول. مريول مال المدرسه، مريول مال المدرسه مال منو؟ بيبي ملابس. بيبي ملابس منو؟ شنو اسمه؟ بوتا. حمني. اي مع شنو حطيتي ملابس؟ مع فوطه، صح؟ فوطه مال شنو؟ بوتا. مال شنو؟ أنا أسوي. مال الارض. وين حطيتيهم؟ غسالة. غسالة. هذا غلط ولا ماكو غلط؟ غلط ماما. غلط. انت غلطان ولا ماكو غلطان؟ غلطان ماما. شوفي ماما، ملابس، فوطة، طقيتي baby، هذا كله ماكو مشكلة. زين، انت غلطان، بس حرام حرام انت تبولين في حمام. انت بلتي داخل ارض، بلتي داخل طشت وحطيتيه اكل، اكل نفر كله اكل، مره مرتين ثلاثه. هذا غلط ولا ماكو غلط؟ غلط ماما. غلط ماما. انت الحين لما بيروح انت بيت ثاني، انت سوي غلط ثاني مره كذي؟ لا ماما. انت ثاني مره لما يروح الحين مكتب ما يعرف، صح؟ لما مكتب يعرف يقول انت غلطانه، انت سويتي بوله، انت راح يقول لا انا ما يسوي. Wow! Boolee buutanii yeroo ilmoon teessan isin eeydu jechuudha biyya ormaatii galtanii. Maashaallah tabaarakallaa, akka das nama jedhu gartanii yoo isin simattu. Maashaallah. Warri deettanii biyyaa bahattan, congratulation, gaafa galtan akkanatti rabbi isin haa simachiisu. Nagaan itti isin haa galchu. Viidiyoo kana, viidiyoo argaa jirtan kana, haati waggaa 9 biyya Suudi Arabiyaa hojjette. Waggaa 9 kan ilmoo isiin argine jechuudha. Ilmoo isiitti guddoon tun. Munana. Eegasii guyyaa tokko maatii isii surprise goote halkan. Biyyi Ugaandaa kun natti fakkaata akkuma biyya keenyatti, Keeniyaa na fakkaata. Akkuma biyya Itoophiyaa kana dukkana argitanii, naannoon dukkana. Makiinaan dhufee konkolaataadhaan meeshaa isii shaanxaa kana gadi guuruu eegale. Jarri kun gadi yaa'anii meeshaan isiniif ergame Suudirraa jedheen jechuudha namicha. Meeshaan Suudirraa isin ergame, koottaa jedheen. Mucattiin bakka eenyu nu erge jennaan, meeshaarra ka jiru barreeffamni Suudi Arabiyaa jedhe. Suudi Arabiyaa maatiyya erge jette, maatiyya dhufe jette. Lakki, meeshaa isin ergame jedhanii. Eegasii meeshaa gadi guuruu eegalan. Mucattiin tun gaafa isin biyyaa baatu nama hin heerumin, amma garuu ilmaan qabdi jechuudha. Eegasanii haadha tana beekaa, ilmoo dubartii tana akka isinitti yaada haadhaa hurruttu akka hubattaniif asitti isinii fide. Osuma akkana jedhan mucaan tokko deemee konkolaataa keessa mil'ate jechuudha. Konkolaataa keessa mil'atee harmee tana yoo ilaalu konkolaataa keessa dhokattee jirti. Surprise gootee jechuudha. Bakka isaan jiraa waa'ee shaanxaa bichaa yaadu jiranii haati isaanii waan galtee se'an. Eega sana Kati soko kiteeke ebbali. Ilaaltanii eegaa. Yeroo haadha isii argitu mucattiin tun akkasiin taate gaggabde jechuudha. Daa'imni wajjin lafa dhooftu. Kati jangu kwateko kwenu. Ilmoon Eno dubartii jekutte. Hedduu haadha tana feeti beeytani. Keessattuu gaafa guddattee jettee hedduu haadha barbaadde ilmoon dubartii. Yoo heerumte Kwata daranuu kwaka haadha katono. barbaadde. Oli. Innaa amma shaanxaa buusuutti jiran, hanga ammaatitti shaanxaa buusuutti jiran, shaanxaa hedduu gadi guuruutti jiranii. Maashallaa tabaarakallaa, waggaa 9 Suudi Arabiyaa teessee galte jechuudha haati isaanii. Egaa amma itti dhayite haa bakka yoo isin maam jettee fiideetti muramte, wallaahi maan qabachuu dadhabe, hin boo'e jechuudha, hin boo'e, hedduu garaara nyaate, haraaraa haadha isiitii qabdu, gubata haadha malee yeroo isiin dabarsitu dura na deeme jechuudha. Keessattuu yoo heerumte, yoo deettu, ilmoon dubartii hedduu haadha yaada, hedduu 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 jechuudha, du'aatti biyya bira jiraatte jetti. Amma mucaan kun haadha tana makiinaa keessatti argee achi deebi'ee itti hima. Soko jeyo kano. Luuxee makiinaa keessatti kunoo mataa isii, mataa haadhaa arge makiinaa keessatti jechuudha. Ila argee miti, dheessa dheessa fiigee itti hima. Fiigaa dhuftee makiin. Maam jettee fiigaa dhufte. Akka itti iyyitu ilaaltanii, wallaa hedduu emotion nama godha viidiyoon kun jechuudha. Hin gaggabde jechuudha, harma isiititti maratee. Hedduu garaa na nyaatti wallaahi laazim. Gaggabde ilmoo isii hunda dagatte jechuudha. Haadha isii waggaa 9f hin argine. Eewala haadha tana. Haraaraa ilmoon dubartii haadhaaf qabdu dhiira caala, ilmoon dubartii haadhaaf hagam haraaraa. Garaa na nyaatti, amanuu diddee hunda gaggabde laafte jechuudha. Wallaahi daftee bakka isaanii hin kaane, hedduu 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 garaa nama balleessa. Rabbii warrummaan keessa fuula rabbii deemte odoo isin hin argin jaannata godhe isin agarsiisu. Warra mootiyyuu jiraattanii inshaalla ummaa keessanii galuuf deemtan, rabbi nagayaan waan yaaddan isinii guutee ummaa keessanii hedduu garaa nama balleessa. Hunduma keenya rabbi muraada keenya guutee nagaan faamee keenya waliin waa qabu. Isii laaftee laaftee na haati ilmoo irraa fuute jechuudha. Dhugaa dubbachuuf. Waa hedduu arguu dandeetti haadha malee hadhaa hedduu dabarsuu dandeetti beeytanii. Kanaaf akkasitti godhattee yaadde. Miskiina kiyya waan rabbi wal garsiisee dhugaa dubbachuudhaaf wallaahi. Keessattuu nuti uummanni gurraachi kun hedduu garaa laafna bar faamilii illee hedduu jaallanna. Akka faamiliitti illee hedduu wal jaalanna wallaahi nuti uummanni gurraachi kun garaan keenya qulqulluudha.